Zaaraan nama jireenya kee keessatti tahuu miti. Naaf hin taatu siif taati duuba. Dura siirii si dalagdee si dhamaaftee qottee ati ji'a 2 guutuu bobbaagla wallaaltee deemuu turte mormeeti. Aboos nurraa Waan fayyadamu. fattaantu malee waan biraan qabu. Maaliif attaala qabe afaan Ayyee gabbee. afaan kee nurraa ol qabe. Gabbee obsi. Kalaas qabe afaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu hordoftootaa fi daawwattoota keenya. Akkuma beekamu dheengadda Umeyrii fi Zaaraa biraan ture. Egasii arraan tanallee biratti hin deebine. Arra garuu manuma kiyya taa'een viidiyoo isinii waraabaa jira. Viidiyoo kameetuun isinii waraabaa jira seetanii. Egaa akkuma beekamu Zaaraa fi Umeyrii wal jaalachaa jiranii. Kanaafuu an ammaan tana waan takkaatu na dhibe daawwattoota keenya. Maaltu si dhibe ka jettan taate. Dhugaa dubbachuuf Zaaraan jechuudha nama akkas Umeyrii godhe waan hamaa san gocha hamaa san siirii fokkattuu san isarra dalagee isa akkasi dhamaase san Arraan tana garuu inni waan san quba hin qabneef deebi'ee akka nama jaalatutti waliin deemaa jira. Gabaabumatti wal jaalatanii jechuudha. Kanaafuu an maaliin jechuu barbaade egaa nama tokko eegee inni hallayyaa seene nama hin taane seene itti dubbachuurra oduma inni bakka biraa oduma inni hallayyaa san hin seenin itti himtee irraa gorsuutu barbaachisaa natti fakkaata akka mataa kiyyaatti. Saniifuu maaliin jechuu barbaade an ammaan tana kallattumaan ammaan tana umeerii irra dawwalee bilbila illee hin kaasu. Waan saniif hin kaafne hin beekne maaliif hin kaafne hangaa dheengadda Zaaraa fi inni wal fuudhaadha jeetiin inni wanna jechuu ture. Garuu wal fuudhaan tiyya sun tasirrii akka hin ta'inis daawwattoota keenya asumaanuu isin hubachiisuun barbaade. Saniifuu ammaan tana maaltu narraa eegama waan booda ilmi namaa tokko eega keessa seene ittiin hin wanna hin taane saniin ammaan tana Umeeri gabaabumatti ibsuu barbaade. An amma gabaabumatti akka inni bakka Zaaraa baanan tanarraa fagaatu Kana bichaadha kan hin barbaadaa jiru jechuudha. Amma kallattumaan akka inni isitti hin dhiyaanneen waan isiin isa goote dhibbaan dhibbatti isaaf dirree baasee himee fi agarsiisee viidiyoonis lafa jirti. Kallattiidhaan isa agarsiisee bakka ichi booda yoo na didees dantasaati garuu immoo an akka isiin fuune akka isiin jaalanne Umeyrii akka Zaaraan jaalanne An kana garuu shoora addaatiin taphachuu ta'a. Akkam seetan daawwattoota keenya egaa dheengadda an akka isiin jettu laalchaafiin wal fuutanii walittiin isin fuusisaa jee isaanillee mareedhee isinillee mareedhee jechuudha. Kanaafuu an garuu akka isiin jettu laalchaafi kan waan san godhe malee An dhibbaan dhibbatti akka inni isii fuudhu akka Umeeri Zaaraa fuudhu hin barbaanne jechuudha. Kanaafuu an ammaan tana kallattiidhaan gara mana isaaniitiin deema. Meegaa waan inni naan jiru inni nu waa kana dhaga'u miti waan jaalalaaf maraateef maraataa jaalalaa waan ta'eef nan amanu jeetii yaada. Mee kallattiidhaan gara mana isaanii deemee akkasitti dhugaa jirtu. Suuta gayyaameetti himaa. Akkam seetan daawwattoota keenya egaa ammaan tana yoon gara mana isaanii deemee amma isaan lamaanii jiraachuu mala. Isa isii biratti egaa itti himuu kana dhimma kana itti himuu hin feene. Isii bira dhimma kana itti himuu waan hin fedhiniif isa sossobee gara mana kiyyaa yaanaa bakka ati gabaabumatti waan biraatiif yaanaa jee isa sossobee achi fuudhee achi deemeni mana kiyya fidee jechuudha akkasitti itti himaa akkas egaa rabbi naaf haa laaffisuu nu faana turaa amma kallattumaan gara mana isaaniitiin deema. Awa, Umayr, akkam? Nagaa. Fayyaadha? Alhamdulillah. Maaliif jirta hoo? Taa'umti hin jiru maali? Zaaraan eessa kutte? Zaaraan hin jirtu siin jee bira kuttee jiru. Bakka biraa kuttee maali? Bakka biraa kutte? Eh maali? Akkas anis kaameraa fidadheetiin dhufe. Xiqqoo wayii siin mari'achuu barbaade bas waanuma jiru waanuma bakka dhiiraami waanuma biraa takka si himuu barbaade beektaa. Maal naa himuu barbaadde? Isa yeroo hedduu bakka sittiin dawwala maali gaa namni saahiba jechuun gaa waan guddaadha. Na illee hin kaaftu bilbila illee hin kaaftu mana kiyya illee dhuftu na illee hin barbaaddu maal jechuudha akkanuma zii jettee cal jettee mana keessa kophaa teessa. Guyyaa isin jira kana faana bira dhuftee maal rakkoo qabu. Laa lakkii atillee guyyaa sana aartee kuttee miina bira. Duuba aaree kutus laa an aareen kunne an akkamittiin aaree kuta an hin aarreen. Maaliif hin aaree? Dheengadda kaateen kunneeti. Laa gaa ogisi aaree kota himi atis bakka namni tokko bilbilallee ni kaasa duuba amma naatu aaree bilbilaan dawwale maaliif leelaan kaasirree? Bakka an hin agarre naafillee mijoine bakka si dawwaluunis sanumaaf. Akkas ammas moo qofaa jira? Ammaa jire. Akkas daawwattoota keenya kunoo Umeeri kophaadhaan manatti hirkadhee jechuudha gabaabdumatti waan reefuun tana yoo zaaraan jiraatte itti himuun nutti ulfaataa je'ee san ammaan tana kunoo isa biratti isa bichaa nam takka jiru isa bichaa jira ittiin hima ittiin hima waan dhugaa jirtu. Maaltu sitti ulfaata yoo zaaraan dhuftee? Waa hedduu jira Umeeri waan takkaa sii maal. An dheengadda kaniin akka isin wal fuutan barbaadeef dhugaadhaa fi miti. Maaliif? Garuu nam bakka seentu suma ilaal. Fuudha jechuun kun waan namni kanumatti guyyaa keessaa ka'eetuma itti saseenuu miti. Sanni Jireenya. beekaa bara anuu san beekeetiin suuta wal mari'annee wal fuunaan siin jeemi guyyaa sanuu. Wal wal fuutanii inti yoo sun dhugaa sitti hin fakkaatin. Ansiis laaluuf, Zaaraas laaluuf. Ayya. Zaaraan San sii taatus dhugaa si fakkaattus dhugaan jechuu baattus nuti waan nu ta'u nu beekaa nutu akka akka nu ta'u nu jiraatu. Umeyr Zaaraan nama siif ta'u miti. Zaaraa jalaa hafi Umeyr. San sii beekaa qoy. San siif beekaa. Egaa jaaladhee filadheetu wajji jiraachuu jiraami. Umeyr Zaaraan siif hin taatu siif hin taatu dhayyee. Naaf taatii naaf taatii bakka. Hayyee akkatti naaf hin siif hin taane maal jettee rakkoo namaa takka nama hin gaafattu akkanumatti hallayyan lixu hin fiigin. Maaliif naan taane hayyee? Na gaafadhu akkana jee duuba afaan buqqaasi. Naaf taate naaf taate. Maali? Naaf taati. Bara amma fayyitee jirtaa bara. Egaa fayyeetu hin jiru. Maaliin ta'e duraan? Maraataa turtee barate. Maraataan si boo deema. Umayri dhageeffadhu waan Zaaraan si goote Israa'el Falasxiin hin goone. Na dhageeffadhu. Zaaraan waan guddaa si goote waan hamaa si goote. Ati garuu har'a waan san hunda quban qabdu Maal na goote Zaaraa Zaaraa itti Zaaraa jaalala waa itti namaa si goote. Zaaraa jalaa fi umeedhaan an dhugaan sitti himan. Zaaraa waan si goote yoon si hime ammaan tana Zaaraa akkanatti funyaanii afaan funyaaniin si baati Zaaraan. Ati qoo yoo waan waan taatu dhabde jireenya mataa keetii maan jiraanne achi baatee. Habiibii kiyya jireenya mataa kiyyaa bareecheen jiraadha bareechee. Jireenya mataa kiyyaa bareechee jiraachuu Ati keessa duuba darbee maaltu si cinqe? kan namaa bareechuuf yaadaa jiran. Anaa fi si jidduu maaltu si cinqeen jee. Uff, laal gaamee laal. Maraataa jaalalaati hoggaa jedhan kakka keetii kana. Maraataan Jaalalaan si maraatuunis immoo maraataa waan jaalalaan keetii maraatuunis akkaataa qabdi. Ati immoo akkanumatti bakka jijjiirtuu hin dhiibin. Zaaraan yeroo jalqabaatiif maal sirratti daleeti? Haja'u na gaafadhu. Zaaraan waan hin taane sirratti daleeti. Waa takka narratti hin dalagne. Zaaraan waa takka narratti hin dalagne. Ati qoy waan haasoftu dhabdee amma kana haasofuu dhufte. La waan hin haasofne beetii miti. An si kana if barsiisuuf iboo way. If hin beekon. Ati if beekta? Ati eenyu mee? Ati eenyu? Daa'ima ganna deebistee hoo osoo deemtu. Daa'ima sanii si caalaa daa'imni bar daa'ima daa'imni daa'ima beekamaa mi gowwaa guddoo akka daa'ima kana kan nama jedhu. Zaaraan waan si goote na gaafadhu. Zaaraan akka ati siif jecha duutuuf siirii si gootee jirti. Siirii si gootee si maraachitee halkanii guyyaa bobbaa gala si dhorkitee jirti. Zaaraan tun nama jireenya keessa siif ta'u miti. Umeyr an dheengadda kan inni isii fi si biratti wal fuudhaa walitti isin bultii isin jaaraa kan inni jechaa ture akka isin waliin jiraattaniif miti jecha siitis ilaaluudhaafi jecha keetis ilaaluudhaafi. Kanaafuu Zaaraan Zaaraan waan guddaa si goote. Maal Waan nu goote? guddaa si goote. Ayyee maal nu goote? Zaaraan atimmaan tana nutimmaa dheengadda jechuudha guyyaaniif dheengadda naaf Zaaraa sitti wal waliin isin mareennu san. Zaaraan ichi dura maal si godhuu turte sitti himnuu jenneeti nuti isusu. Zaaraan si akka jaalatu isii keessa jaalatu si dhiifteeti yaaddoo sabaa ni beekta jeetii jedha. Yaaddoo sabaa bira dheeyxee yaaddoo sabaatti heerumee yaaddoo sabaatii waliin bultii ijaarradhee yaaddoo sabaatiin jiraadhee waliin jiraadhe jettee yaaddoo bira dheeyxee yaaddoonuu isiin jaalatu yeroo sanitti akka inni isii jaalatee dirqama fudhu jaartii isaatti siirii daleeydee turte amma dura. Ati garuu dura maali dura si daleeyte. Dura siirii si daleeyte si dhamaaftee kottee ati ji'a 2 guutuu bobbaa wallaaltee deemuu turte barmeeti. Aboo nurraa hin kijibini ishi. Maal haasoosa? Waa hunda gaalaal kijiba kijiba numa ji. Mucaan tun nama jireenya keessa siif ta'u miti tokkoffaa kan inni siin jedhu. Tokkoffaan kan inni siin jedhu Zaaraan nama jireenya keessatti ta'uu miti. Naaf hin taatu siif taati duba. Aish anta namaan itti godha boo funyaaniin dhabaateeni. Hayi siif taati yaasa. Zaaraan Zaaraan waan hin taaneen si barbaadaa jirti. Addunyaarraa nama si galchuu danda'u sirriidhaan Zaaraan. Akkasi obboleessa kiyya na dhageeffadhu an. An Zaaraa an Zaaraa siin hin jaalanne Zaaraa diina kiyya hin jaalanne Zaaraa jalaa hafe mee yoo na dhageesse Zaaraa illee garuu waan kana boodatti dhufuu teessa. Aboo as teessee waa'ee Zaara Zaaraan haasuu miti. Eenyu waa'ee Zaaraa haasuu mirga si kanne qoy as na bira dhuftee sanuu. Yaa yaa namni hangalaan aannan adiidhaa jedhii kana si garsanitti siin galtu dubbiin jijjiirtu Hamzaa namni. if kabaji Hamzaa. If kabaji. Waa'ee Zaaraan dubbatiin bakka na cinaa teessee. Awwa dhaggeeffadhu an ammaan tana. Zaaraa jalaa fi nama an an nama siif ni ta'a jee yaadu. Habiibii kiyyaan. Ati malee siiriis waan waan dhibba dhibba sirraa dhumte irratti hin fakkaattu. Nama siif tahaa nama siif tahaa jee yaadu. Miciyyoo ajaa'ibaa takkaan argee jira. Miciyyoo Zaaraarra caaltu ta Zaaraarra bareeddu. Ta Zaaraarra nama nagiyaa. Fuudhi gaa deemi. Aboo maaliif fudhan naman jaaladhuu qaba nama maaltu na cinqe maaltu na cinqee fudhan. Duba maaltu na cinqe. Si kanaaf hin rakkachaa jiran. Naaf hin rakkatin deem. Boodaan layyaa seenuu teessa. Deem fuudhi naaf hin Boodaan layyaa seenuu teessa Zaaraa jalaati. Zaaraa jalaa Naaf fi hin rakkatin deem fuudhii. Mucoo bareeddu sun deem fuudhi. Amboo jaalallee qabu maaliif maraataadhaan? Anillee ni qaba haa bakka. Een jaalallee ta'e. Jaalallee isaanii qabda. Yaa Hamzaa if kabaji. If kabajettaa basanuu. Ati immoo dhiirami. Dhiirti dhiira irraa waa fudhatti boleessi maal ta'e? Dhiira irraa waa fudhadhu. Abooteen dhiira akka ta'e kanarraa waa fudhatanii. Yaa waan kana garuu boodatti dhufti warta an ammaan tana siiniin jaa. Umayr Zaaraa jalaa fi Hin hafuu hin hafu. Hin haftu? Hin hafu. Ayyee gaafa allayyaa guute allayyaa keessaa harka na qabi gaafa jette allayyaa san gubbaa dhufeen dhagaa si gad darba. Garuu booda Mirgaa Hamzaatu akkana na godhee jettee akkana hin komanneef waan kana hunda dhibbaan dhibbas si himeetiin jira. Egaa daawwattoota keenya an akkasitti waan jiru. Galatome naa himuu keetiif galatome. Ayyee galatoomu atilleen galatoomu qabda ayyee neelaa diduu keetiif. Akkas daawwattoota keenya an waan jiru ifa baasee fi Umeyri kanatti nama inni jaalatu. Amma Zaraan tun daawwattoota keenya mee akka keessanitti Umeyriif ni taati. Umeyri nama akkas godhaa turte nama isarratti dhiira akkasaa jaalachaa turte isaaf hin taatu. Naaf taati. Anis ni hubadha isin ni hubadha. Hayya Zaraan tun ammallee nama jaalatu sirra qabdi Umeyri yoon jemmaati nan amantu. Abooteen manaama keetiin deemuun duraasi ishi. Maal haasawsa? Akkam akkasi amansiifte immoo. Ati qoy maal haasawuu jirta? Siirii fayyaa wal Eessaa maka. fuutamee haasawaa amma haasawuu jirtu kana? Eessaa fuute nan jettaa? Eessaa deddeemuu jirtaan haasawaa kana? Haasawaan haasawa targaa hin qabne deddeemuu nan. Haasawa nagayaatiin hin deemu jiran. Aboo deemnu fura haasawuun nagaa haasawaa. Akkam? Waan waan jiru an siif himeetiin jiran. Garuu itti rafteetis arguuf teessan na amane. Wallahi na amane. Aboo wanni na harku takka hin jirtuuti Hamzaa if kabaji. Eh? Maal isa? Ay maal? Eh? Hamzaa yoom dhufte? Zaara, Maali lallabbiin dilli ture achi gaditti hin dhaga'u jira bara. kottaa hime. Maal taatan? Waamaatii miti gattaa. Maali duuba maalitti akka lallabu jira? Maali lallabaa jiru lallabaa jiru bar bakka umeeru. Sagalee ta'e achi Boo'aa gaditti si hin mataan dhaga'u. oowwisu jira. Maal jee maal barbaadda Hamzaa seeti? Maal barbaadda? Aywa. Maal barbaadda maali gaa? Dheengattaa asii xarrar jetteen kunne maal si fide? Aboo dara jetteen kun dhiisi garuu irraa kalaas gaa. Maaltu si fide iyyuu maaltu fide amma? Maaltu si fide? Saabiqii bira dhufuun qabu. Dhufuun qabdu eh. Dhufuun qabu. Eh, dheengadda fi fiigaa kutteemi manuma kanaa hin dhufu jettee. Eh dhiisi haa ta'u gisiis ammaas dhufuu mirga hin qabu re. Hin qabdu eh. Mirgaa hin bitaachuu. Hayyee wanni ati si lallabsiisu maali qoy? Si lallabsiisu. Eh. Ati lallabatti yeroo maal ajjeesa? Mirga hin qabdu as dhuftee lallabuu Hamzaa. Ayi. Waan ati haasoftu fi yaadni kee guutuun naaf hin galu har'a. Dubbiin tee hundi naaf hin galtu. Yoo nu dhiiste hoo maal barbaadda immoo? Yoo nu dhiiste. Eh, maal si Maal- nyaata mee? Maaliif akka lallabu? Hayya iyyee Hamzaa. Maal yoo? Maal haajamtee dhufte? Anumeen isaa baay'ee biraan dhufe gaba. Yaa akhi saahibaaf jinnii Hamzaati waan fattaaltu fattaaluu malee faayidaa biraa hin qabdu dhaggeeffadhu. Dheengadda taatu asii waan walitti hin deemne asii haasoytee garteemi wal fuudhaa minaamin jettee isin kutte. Arra hoo yaada akkamiin dhufte amma sin beeka ani. Ayyaana Naaf ati arra wal hin barru. Yaada akkamiin hin deeman na beeksisaara? Maalitti si beeka ree? Khalaas gaa hin beektuu bira irraa jallis. Natti himi ree iyyee yoo an si fide. Yaada kiyya maaliif si yaada kiyya namaan himuu qabuu fi nima. Eenyuuf himte yoo naaf hin himne? Wanni as fide maali? Saahiba kiyya Umeerii fi nimree. Wanni isaa himtu takka hin jirtu. Ni nimafsan. Maal siin jee Umeer? Maal siin jechuu jira? Boo Hamzaan waan taane haasa'u jira naafuu hin galle wanni inni haasa'u jira. Maal haasaa? Maal wanni inni haasa'u ta'e inni siif hin galle tun? Bakka Ani yaadni kee naaf gala Hamzaa dhageesseemi? Maal yaadni kiyya? Yaani anumaa fi Umeeri jidduudha. Hafuura fudhachuu hin dandeessu ati. Maaltu si nyaata kanatti eeywa? Amma mee gaddaa waan hundi xumureetiin jira. Wanni takka wanni ati xumurtu hin jirtu. Waan- Yaadni keetis naaf gala. Hamzaa kana irraa gabbaye. Kai gabbaye. Mana kanas lammata dhufeen sitti mee. Allah mana kana maali godha mucaa dheengadda fayya kanaa fedhan si deddeemu jira. Waan takka isaaf jecha illee hin deebiin. Ayyee. Isallee hin beektu anallee hin beektu kai gabbaye narra. Maaliif hin gabbaan moo? Kai gabbaye kalaas yaadni kee naaf hin galu. Kai. Yaadni kiyya siif hin galin kalaas nama galuuf qaba si galuu. Hayyee kai gabbaye haa dubaas dhuftee harakaatu goota Hamzaa. Maali gaa? Hamzaa kai narraa gabbaye. Akkamitti hin gabbaan? Kai narraa gabbaye osoo hin bitaan tanaan mataa kanatti si cabsa. Kai narraa gabbaye. Kai gabbaye. Gabbaunumaan babar mana keetii jirra. Hayyee kai gabbaye. Manni manni kee mana keetii sumarraa hin babara. Hayyee narraa gabbaye. Kalaas akkuma taatanii Waan jira. fattaaltu malee waan biraan qabu. Maali battaalaa fi qabe afaan Ayyee gabbaye. afaan galuu irraa ol qabe. Gabbaye usi. Kalaas qabe afaan galuu irraa. Deema hayyee. Garuu immoo ati waan inni asiin jaarkuuf teessoo meedhe. Bo'uu si deemti.